Dhugati naan jaa jettanii kuban qabu waan inni na yaa'u. Akka koon baadhee deemu kuban qabu ani. Jennaani akka warra gartee kottu gadi naan jiru wayii natti fakkaate inni na kotochee na daa'ima bartuu warra deemu dingeetu jogolaa rafee. Jennaan akkanatti waan ija keessa na laalee naan horan akkatti ilaalu wannoo asirraa mataa isaa shomormaa tokko akka iddoomii tokko akkana guggugu'ee deema mataa. Biyya inni daraalee naan akka nama caammaa qabatu tan biyya akkatti qicceessa qashaa ijatti naqee tan kaachoo. Na barbaade. Maarree na barbaade na barbaada jedhu isaa narkutuu na barbaada ija keessa daraa dargagee narkutuu na barbaada ani nan milikkeeffadheeni. Shaarbii takka yeroo kutaa uffatee dhufe immoo wani jedha. Kiyyaati. Na barbaada narkutuuf ta'an shaarbii takka yeroo isa nama kutaa uffatee taa'an geessan. Tokko kana jedhe gaaf tokko immoo tokko kana na mudata jedhe tokko immoo sargitti micaa micoo mushurraa wayii fuudhanii haa fidan jedhe. Laalee jabisaa Hin butanii. Hin bunne sargiidhaaf fuudhan jedhe. Eessaan fida? Sargii afuwanii fidaniiti midhaan itti waseessanii dubrummaa irraa fudhatan jedhanii eegan akkatti maal qabatanii eeganii. Mucaan inni irraa fudhatu inni isheen ijjitu dhaggeeffachuuf. Lakki ee dhaggee dhaggeeffatan gaa akka seera shawaatti gaa inni eeganii gata taa'anii eeganii hamma inni ba'utti. Ani immoo barzaafii keessa tun taa'aa jiru midhaan micoo biraa ba'e qullaa natti dhufe. Uy. Waaqa si oolche. Ani immoo laali jabisa argaa Yesuus. Ani akkattan taa'aa yoon akkana laalu kuni qulluma natti kaasa jedhu uffatee daa'imni ijoollee jalaa okataa ijoolleen wal fuutee akka tokko tokko akkatti akka ta'e ta'e godhu marrimaan adda addaa. Kaawwatuun silaa wanti jedheen kaawwatuun noo maal ta'e? Hin akkamitti kaawwataree muddan isaa ta'ee surree akkatti qabatee qabatee natti gadi ba'ee jennaan ani immoo maafan iyyan jabe. Nani ani immoo iyya kaadhe agarraa iyya kaadhe. Achiin booda kolfee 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 isuu dide. Jechuun ammaa keecha biyyatti yeroo daa'imummaa keetiif arga barumsaa geessifaa mana waan akkasii mana barumsaatti fayyaalii namni sirratti gaggeessan jiru. Waan akkanaa kana quban qabu nama bicha nama na dhura nama dhura malee namni akkana qabeen beeku nama na qaqaqadhaan akkanaatti nama qaqaqadha sheexanaani. Barsiiftuu na rukutee na dhuree barattoota na fixa lola bichaadhaan dubrummaa itti ani ija keessa lola lola lolaani micoon takka gaafa takka mana barumsaa keessatti jaalallee sitii karameellaa bitte miskiina dhugaa rabbi. Karameellaa bittee mana barumsaa keessatti akkanatti karameellaa feestaalitti guduunfitee teebilii wannoo kunoo gartee daftara jala kaawannu san akkanatti duraan akkanatti teebilii jala kaatanii gubbaratti barreeffatu gartee achi jala. Isiin boqonnaa baatee karameellaa san gisee isiin achi jala gootuun argeen. Isiin boqonnaa baatee nan karameellaa haate. Jalaamu. Karameellaa jala haatee dillaan mi'aan tokko jala jee. Dubartiin nan jaallattu jammaa gisee mana barumsaa bara sanuu. Dubartiin nan jaallattu lafa kanarratti oole si haadha ammalleen. Dhiira qofa nan jaallataana. Kazaa micaa dhiiraa tokko goddanyaa kiyya maraataa tokko. Fidee fidi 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 naan jee wajjin nyaanne ijoollee hirree nyaanne. Fidne karameellaa baay'ee beekan guutuudha. Fidne kiisii guutuu festaalii guutuudha. Achi nyaannee warra naanii ufte gaama narkutuudha. Hattuu suma taate biyyee furrii naan jette. Ayi sabaa min jaala gisee akkas naan jette. Furrii ilmoo cilfaasitu haa ta'e ilmoo cittoo naan jette narkutuuf taate wannoo. Abaaboo lama gaayis. Furriin tun furrii naan jette na bira jette. Jennaan marre mi'aa wajjin nyaanne tun immoo waa ulfaatu dhugaa isaan na gargaare ani isin jecha laala xin jecha laala namitti maal haasoftii hin jaarani waan isin haasoftuu quban qabu ani. Furrii maaliif fuute maaliif fuute azara innaa mi'aan kun immoo ati maaliif karameellaa mana barumsaa keessa fidde yeen midhaan. Maal maal dhugaa rabbii sobaa miti dhugaa Yesuus. Guys, speed challenge ምንድን ነው? Warri mana kanaa tap tap አታረጉ እንዴ? Mataa kana nan muradha bakka mul'ichin muradha. Dhugaa rabbii mee jawwisaan obboleessa kee fakkaata mucaa tokko obboleessa kee tokko suuraa isaa sifan ergaa garaan na bada rabbi jawwisaa keessa ilaalu rabbi wal fakkaata dhugaa rabbii obboleetti ta'e takka dhugaa. Jawwisaan obboleessa kee tokko natti fakkaata naa hin garaan na bada. Sobaa miti, dhugaa Yesus. Kazaa naga takka nara kutuu natti gamtee namni caasu narraa ooyee durkutee nan narraa teesse, gooftaa koo. An garuu takka gaaf tokko immoo ani Yawisa jaalalleen baafadhe, jaalallee baadiyyaatti. Horiin eega jee. Maamusa sobaa. Dhugumatti horiin eega bara. Eeyyaan addi gisee sana akkatti midhaa'u maaloo, kan gisee horii sun amma badee anaa nyaattu, maaloo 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 maaloo, amma mandar TikTok, mandar Facebook dibixumaatiin kee haa badu, dhugaa Rabbi, kan gisee horii suni nuukiyaa xiqqishuu takka hammuma sana keessi kunoo isii haa een gadda miiggadhee dhufe. Nuukiyaa sanillee qabadu, bisa sana horiin eega bishaan waraabinaan jedhanii barmeelii gisee isaan bishaan barmeelii bishaan keessaa barmeelii waraabna, bishaan akkatti masaabaa keessa kaa'isan. Amboon qabu. Keessa hin ganna qalaalme, bishaan deema jee, duraan barmeelii takka oollee deemna, bishaan keessa deemnu akka dafee har'a laal. Micaan kuni, micaan ani jaalallee baafadhe kuni, gabaree nama bira taa'a. Faamilii keenya bira gabaree taa'a. Guyyaa tokko tokko oolee bishaan waraaba. Ani immoo gaafa taraa kiyyaa, gaafa inni deemu isaan walirra nu haa bu'u jeetan bishaan keessaa gad naqa. Taraa taraa akka gaafa tokko deemnu bishaan. Barmeela keessa gad naqxaa? Barmeela keessa hin masaabaadhaan dallaa keessa akkatti gadi yaasa, bishaan ture. Masaabaa keessaa fixa, yookiin namaaf waraabaa. Gaafa tokko taraan kan komcaa sana irra naa bu'ee jennaan, yoo inni achi barmeelii didididididid go'aa ka'e, ani asii. Copy link argisti guys. Copy link godhame. Eshi. Copy link godhamee dafate. Barmeelii keessa bishaan gad naqeetan kaachoo isuma dhaqqabuudha. Yoo dhufne agadaa naa bitee, agadaa nyaannee harka irra goone, gaaf tokko abbaan koo nutti dhufe amma. Oduu nama duratti hin beekin, dura nama duratti hin beekin. Hin dhufaa, kushaa tokko keessa akkatti mataa kaawwannee wal dhungannaa babadee akkatti mi'aawu. Eshi. Akkamitti ta'a hin ta'u asii adii. Shuu. Sii miti be, asiiti comment. Dhaadaa tuni. Sii. Abbaa. Hurruma keessa akkatti goraan kun cufuru mataa kan akkatti natti rarra'ee, goraan kun akkatti sanuu kanaan qooyee ofirraa murame, takka takkaan taa'ee gisee achi ka'e qoreen matatti. Ani amma ammaatti waan akkasii godhe hin beeku. Ani godhe, dhugaa Rabbiin sobu. Kazaa achi gisee ka'e, gaaf tokko bishaan waraabnee deemu, barmeelii harreen geessee gurxuu tokkotti rakkisee, harreen harki hin harkisaa. Harreen hin harkisaa, hin ijjataa. Ani micaa wajjin harka irra kaawwannee nu qirin midhaan deemne, reefu jammara, reefu. Copy link arguulli guys. Reefu jammara, reefu gisee san jammara, micaa suutu hidhamuu baate, ani biyya Dubaay sana dhufu hin hidhamne, jalaa hidhame, zuwaa itti nalaa biyyatti nalaa hidhame. Goraan na yala harkisee yennaan mataan kee kanatti sirraa dhumee siin jetti isheen tokko. Bakka dhuguma Rabbiin, yoo nan horii eegus mukan kora, yoo nan taphadhus mukan kora, mukarraan boo barkanaan muka fakkaata mataan kootu. Nuti biyya keenyatti wanni goona, marga irra buufanna na horii jennu. Marga guttee Caakkaa qabna. Caakkaa qabna, caakkaa san keessa maali? Caakkaa san keessa teenya, achi booda gaafa san barmeelitti harreen gaariitti rakkatee ijjataa, ani fi inni naasofna duubatti jenneeti, harreen akkatti irraa buufate gar tokko kuni qolumanni cabee, abbaan keenya argeen namarre. Rukuttaa gaafsanii akkatti ammallee na yaadadha, qaccee kanan qaccee toona kukkute gaa. Rukuchaa isaarrayyuu immoo xiqqoo kan sheemi nama qabsiisu isaa maal jettee ija keessa laata? Dhugaa Rabbii maal rukuta? Dhugaa Rabbii, ani ija fuudhu waan garasee ija fuudhu, dhugaa jaalalli ija si fuusisume jaalalli tu. Ani biyya mataa keetiiti, gashtii koo. Abaaboo lama guutame guys, amma mo'uu qabna. Maal jetti? Maal jetti? No chance. Ha? Takataataan lama Simoonaan Armaamu tolu. Yala. Yaadee malee, naqa taqqate, abbaan kee naqa taqqate, gadi namure, achiin booda mucaa sana kennarraa welleeffatee, achiin booda bakka bishaan sanis walirraa hafnee, bishaan sanis inni si dhufu, anis karaa keenya dhufu, yoo abbaan yaa ufee dallaa duuba. Mucaan Maaf akkana? Amma maal rakkate hoo na jaalate maal rakkate dhugaa rabbi. Yoo inni bicaan dhufee dallaa duuban gisee bicaan jee Dhufeen dhufe gooftaa dhufe namichi kun ijjete kan sa'aati ta'e jiru abbaan kan godhee ani jawisa sa'aati ta'e jiru abbaan kan godhee deemti keerana oduu sa'aati ta'e inni duratti conqola isaa baane siqir koo shiggir nonnaan maal siin koo bita rakkoo. Thank you so much. Manna biti jetti. Sinan dubbisa hunda keessan iyyuu sinan dubbisa rakkoon tokko hin jiru. Waasaappiidhaan koottaa isin kallattii fanatti bilbiltanii nana jira. Ati maal dabarsite natti himamu? Ani maa bakka san yaaltan akkaano yaaltan addaa 00. Sobni achi. Akkasumas garmaamu tola. Himi. Asaantii gaafattu. Mucayyoo asaantii jettu kana follow godhi gaafatu sitti. Asaantii maaltu waa'ee kee beeksisi seenaa kee maaltu si beekate asaantiidha. Himi ati. Himi seenaa kee. Homtuun jiru na fikirii minaamin na qabeen beeku dhaloota irraa qaba. Mana barumsaa keessa tomaan taane. Taphachuu sanna daa'ima taphatan kan inni maal rakkoo qabaree dhokkee tolchanii minaamin. Himi gaa'isuma himi. Iskuulii kanatti hin jala jenne. Jana janne amma yuunivarsiitii galuttuu hin jana janne. Yaa Rabbi yaa gooftaa anu kan kutaa jaabichaa baradhee dan jala jenne ati immoo kan yuunivarsiitii galte akkamitti jala jenne soba dhiise hojjaa isaa dhugaa Rabbi. ዱባይ እሺ እሱ ይጥፋ እሱ ይጥፋ ድምጥማጡ ይጥፋ የበፊቱ ይጥፋ። ዱባይ ውስጥ ምን አጋጠመህ? ፈረንጆች እየጀነጀንኩኝ እኔ ዱባይ ሳይሆን ታይላንድ ነው። ዱባይ አይደለም። ታይላንድ ግን ፈረንጆች ነው የሚጀነጅናቸው እንጂ Argattee beektaa? Jaalattee beektaa? Akkamitti jaaladheen beeku. Akkatti argatte afaan isaatiin? Haa Ingiliffan nan dhauka. Isu gargaara. Ani immoo Google Translatein godhaaf textiidhaan waliin haasofna. Garuu waan biraa hin jiru. Maal siin jetti gaa? I love you itti kaasiin akka keenya nagaradhu minaamin hin jirtu. Afrikaa nan jaaladhaatti. Teenya mete maxxee taate mete yaa wanti dubartii akka teessuu mete maxxee taate guyyaa tokko olla warra ergadhu bakka maali joo isin maali maal nama rakkiftanii yaa gooftaa koo guyyaa 2 hungattee na sadaffatti bakka na gudeeddee bakka maarree maal. Beekta bee. Isin qabdu isin. Zitaa koo thank you so much. Hin qabdu. Siin.